Taa'i. Khalaas haadha firraa itti dhiisi itti dhiisi itti dhiisi itti dhiisi nurraa khalaas tuni Maal kan kootu ajjeesa akkamanii? hojjetti. Inumaani tumta. Ee tumtumaati jaarsa lama akkamitti akkas goota? Maaltu si naqe? Deemtee tolaan qola dhaggadhameemi. Tolaan bal'oo fi adurree sitti ol fuura kalaasi. Ni deemta malee deemta. Otumee yaaddoo yaaddeessa nuti waliin dhiigaanuma wal jabeessa. Siidhaan si garsiisa gajiyaan afaan sana. Wanta akkana agartee. Sumaktanaan na hila. Anuma tanaatu siidhee si garsiisa gaarraan sana. Ofirraa ta'a. Ifirraan ta'a. Eessaan Maal ta'a? ta'a? Ati na hilaa miti. Ee anumaatu siidhuu deema. Anuma ati nagartu sanaatu siidhee si garsiisa. Mee ofirraa ta'a yaa akhi. Eessaan ta'a? Maal taate si? Ati amma kaatee na jala deemta moo hin deemtu? Hin deemu. Kaatee na jala deemta moo hin Ija deemtu? kanan abin ofirraa. Guduraa maas. Wayii waraabessi bikka takka nyaatee quufetti sagala gaba jedhe. Dheengadda na dirqee kutte arraan tanaas qoffala barbaadatta jee nama sammuun hin dalee. Amma kaatee deemta moo na wajjin deemta? Hin deemu. Kaayee na wajji deemta. Hin deemu. Eessa deemtaa fi gattaa Hin deemu. Gattaa hin deeman. Hin taa'u. Dubbii sin feesisuuti gattaa wadhi. Gattaa wadhi. Gattaa dubbii takka sin feesisu gattaa wadhi. Dubbii takka sin feesisu. Maali kanarraa feetu kun? Wanni sirraa fudhumu. Ee maali kanarraa feetu? Kan inni jala deemu. Hin deemtu isaa. Maali kanarraa feetu sun? Wanni silaa bara sin barsiisaa gattaanii sin jechu jira. Ajaa'ibumaan na qabata. Gattaanii deemsiniitu deema. Siidhaan. Sin hidhuu deema, gattaa'ee lafa maal? Harka kee kan akkana si hidheeti laa. Akkamuu gartuu kana akkana si hidheeti uummata eegisa geessa. Jala yoo tolanii hin deemte ni jirti. Hin deemu. Gattaanii Hin deemta. deemu. Wii ajaa'ibuma qabdii bara. Dirqamaan deemtaa bara. Ati amma akka akkas jirtu kanatti na hidhuu deemta. Eessumaa hidhee si garsiisa. Amma gattaanii si jechu jira bara. Taa'u bar. Sin hidhaa gattaa'ee lafaan maali? Sin ati maraaftuu laakiliin hin qabdu. Wii ajaa'ibumaan na qabate har'a. Ati maraaftuu. Ee maraattu fayyaan qaba. Hayi nama jaarsa jalaa dhabamsiisa akka fayyaa qabu eessatti nama gorteeti. Eessan nama gorte. Naguma dhidhiita tagattaa haamaa. Hin taa'u, maal Hayi nana deema jee. Hayi na jala deema. Hin deemu. Egaa si garsiisa. Eenyu? Eenyu? Maal feetan? Gattaa'ee wayyaa. Afaaniin gattaa jechaa maal sararri hin deemtuumi? Afaaniin gattaa jechaa. Taa'u eenyu. Taa'i. Amma Gattaa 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 himi. Naamusa gattaa isin jira. Aboo gattaa eenyu jedhittaa mi gattaa i. Taa'i. Namni ati jedhittu maa booda. Hin jiraatu. Gattaa hin jira. Ani akkana akka gootu. Ee. Gattaa si. Maal akkana godha? Tuuni. Ani ati akkas gootu. Ee. Du'aan sirraa kafala uba. Narraa kafalatta. Tadheen qixxaa sirraan kafalanne tolaan safaradhees dadhabame. Amma ati akkana na hiite maal argattame? Yaaddoo keetillee akkattu ni himullee bakka jirtu. Dabaama. Hai. Amma dirqamaan deemta moo hin deemtu? Amma bikka yaadan jiru na geessita moo na hin geessitu? Sitti tuqaa hin jiraatu bana haa. Hin geessu. Na geessita akkana na geessita hojii gurguruu kanatti. Eenyu? Ana. Ana eenyuti? Manni adda. Siitu jaammatee eessatti jaammadhan eessatti jaammadhee? Kophaan adda Ati addaa. jaammattu. Kophaan adda abnaan lama lama. Si hidhee bara kophaa si hidheemi? Silaa osoo khayriin qabdaniisin. Khayriin qabdu isaa? Ammanatti himta manatti himtu eenyu yaammatee? Si ka yaammate ana. Si jaammate isaa? Namatti yaammate kana himaa. Eenyu? Manni adda sabaasi. Ee manni adda sabaasi maal barbaadda ta'u? Ati maal barbaadda ta'u? Akka yaaddoon ta'e harkeetiin dhufee si himuu dhufe. Akka yaaddoon ta'e gartee natti himuu dhufte eessatti akka ta'e? An gaggaafadheetiin mana gaggaafadheetiin dhufe karaa manaatiin beeku. Ee hunaatii mucaan sun tanaa miti baga hiite. Wattaaltitti. Masanna beeytu. Abkaatoo isaaf. Hay'atii miti. Amma isiitu si yaame moo ati yaaddu waa yaaddoo natti himuu dhufte? An waa'ee yaaddootiin si himuu dhufe. Eessatti agartee yaaddoos? Mana yaalaatti isa harkee haakimatti. Mana yaalaatti yoo isa agartee akka mana keenya beektee dhufte. Mana gaggaafadheetiin dhufe. Yoo isii baasuu dhufte moo ati maal dhufte? Kunuuti. Isiitu isiitu fidame. Tumi anna isin nan fidnaan hin beekuuni. Dhugaa sadimi isiitu si yaammate ati yaammate isaa. Ani si hin beeku an dhufeetiin si himuu dhufe waan isin jaarsa kee gootu harkeeti. Masanna beeytaa. An mana hakimaatti si harkee obboleettii ana hakima mana hakimaa dalagaa bara. Haa kunis filma keessa na haari'ami. Isii jala yaamtee dhuftee hoggana yoo naaf isiin narra jabaatte kootu filma kee haari'ami kunis kootu ta'a isa sirmaanta. Tabii gattaa isii bira. Taa'ee yoo waan hin mudatu hoggan ta'a isiin jabaatu si sodaachisa si dhaabee taa'ee. Aya taa'e. Akka nama Kootu khayrii dalagatu. mee isii tan mana kee jarraa masuula isiitu maatu siin kee afaan kee walitti qabatu. Akka nama khayrii si yaadee. Ammaan tanaati ni himta moo bika yaadoo jiru hin himtu. Hin himu. Himitti jee jira bara. Hin himu. Kun jibbite. Intalli maqaa maal taate? Yaa kan malee kana. Maal taate? Na rabba egaa. Nan oomi. Ati maal laftee sirrii natti maqaa dubbii dhugaa lamaan dubbannee Aya ana isattiin si beeka obboleettii rabbi an dhufeetiin si himuu dhufe. Isattiin si beeka boo. Isaa kam ta'u jiru kan ta'e. Ati afaan kee walitti qabatu ilmaan takka tiraan bahin. Afaan kee irra. Isaa kam ta'u garte. An isii mana hakimaatti isa daddarbituu hin harkee dhufee si himuu dhufe bar. An isii akka mana yaalaa godhu jirtu harkeetiin si himuu dhufe bar. Akkam warri jirtu. Hay qoonqoo ittiin Akkam jirtu maa afaan ammoo maaliif istaayya dubbanuu dhammaan tana. Qoonqoo ittiin kennitu bar mana yaalaa waan dawaa ittiin kennituuf hin qabdu. Waan dawaatu hin kennineef. Kee mana kana kijibdu. Isin argitee. Hunaati itti idee cafaqee kijibduu tana. Dubbii ta'e qofa akkanatti si mammaraachisa. Maa kijibdu? Usree ammaan tana. Isin argite. Afaan kee walitti qabatu afaaniin. Oggaruu. Saala gattaa nan tumanii. Nan Maal Maa kijibdu? Mee fidi anaatti maati maaltu mu jirtaa miti fidi anaatti cafaqee isii garsiisa. Hay ilmaani tumta. Ee tuntu maati jaarsa lama akkamitti akkas goota? Maaltu si naqeeti? Abbaa ilmaanii manaa fuutee maa akkama galchitee laanuu agabsu jirta. Karaa naa dhuftee laanuu isa agabsiteeti maal dhufteet matan. Ati isaa ulfeetuu miti maallaqa kan hin jenne khalaas gaa maalisii ka boohaa ooltu. Yoo deebistee yoo deebistee yoo deebistee. Ee ati tumutti jirtu anaatti maan akka gaariitti tumeetiin isii si garsiisa akkatti tumanii. Ati harkarra qaqqabu jirta bara akka ilmoo daa'imaatti tana kana akkana akkana cafaqan malee. Ija keessaa guuran ija namarraa keessaa guurte Isii sana. asirraa. Akkuma akkanatti hafe kanatti isin mee odoo sodaachuu baattanii akkana nayitanii na tumtanii sodaatota walgee ati mee fuula keeti bed namuma taatee si arga. Odoo sodaatu baate. Lakki balee sin garsiisu fuula kee irraa maal irraa qabdaa miti. Suman si Ati arga. ammaa kana. Isaan toltaati. Dhiisi nan eeginan jettee lafa qaqqabi. Waan takka nan gootu waan takka nan gootu ifitti hin kijibiin. Gataa boyyoo. Ana isaan beektee maal na godhuu dandeessaa nama har tokkotti illee nan beekuu hin dandeessisini. Ee wal baran maal si nagaya afaan kee walitti qabadhootti. Sinna kukkatti si qunxuuxa afaan keetiin. Eenyu siin jemma maqaa kee? Ani maqaa kiyya Sabriinaa naan jaa. Afaan kee walitti qabiin jedhaa kan nu geessan. Afaan kee irraa walitti qabi. Cafaqeeni cafaqamuu irraa tola malee kan tajaajila namaa hattu. Maqaan kee Sabriinaa siin jenne? Ee Mustafaa yaadoo jiru maqaan isaa maal jedhin? Almaanii Sacuudii jaaniin. Almaanii Suudii jenni. Asii Almaanii Suudii geessite? Ee isuma gaafadhu achi geesse. Ellaanuu magaalaa ala baastee ellaanuu magaalaa ala magaalaa ala baastee ellaanuu magaalaa ala baastee waan goote gooteeti akkasitti cal jettee deemta. Amma yaadoo maal irra jiru sila? Hedduu nama rakkisa. Waan qoroma azabdara geessite oomi maaliif qoqqoodhan asu? Ati maal ichi goota akkamitti ichitti arguu dandeessi? Nama sanniin dalaga neersingiidhaan dalaga. Ichitti agarte. Isin si beeyti? Nan beektu isin. Ani gizee meeqaan isaaf qoricha kanna isin nan beektu malee. Akka keetii kana maal beekanii? Amma khalaas argattee miti jaaddoo gadi ganna lakkisi. Atiin gallakkisaa? Maal nan gallakkisi? Hidhaa kanarraa ni kattuu barate yaaddoo silaa dhufees asuma teessa. Ni gartaayyee naafeeti wala. Nan beektu. Anillee nan beektu na garte malee nan beektu. Wal barannee amma garaa bar walitti ba'an akka mana haariyaatti. Hayyee. Ma eenyu taa'e isin jedhee keessa? Osu baala haa ta'e ammaan tana ati galatoomii siin je Sabriinaa teenya. Oromoon oo sitta ni afaan makana walitti qabadhu haasisu. Barbaree fidee ijaa fi afaan kana si godhu ta'a gattaa immoo. Ati galatoomii siin je Oromoon bakka hundatti haa baay'attu. Khayriin qabu immoo. Takka ta'ee tana fa'aa jira mee kun khayrii tan qabne. Saniifuu ati maal irraa osoo nama biyyoo tanaa wajjin haasoo jira mi geejjite si jalaa mul'annaan mi si jalaa mul'annaan kan godhattaa mi. Kana waa hunda biyyoo namaa seelaa himnaanii fi kan godhattaa mi. Seelaa himnaan kan godhattaa mi. Si jalaa him. Si jalaa himnaan kan godhattaa mi. Waa hunda maal na gootan maal na gootan maal na gootan. خلاص هذا فرار تديس نرى خلاص تنفي فوق تديس دوف دي ما نجيسانيس أنا جلست ليش أخذت سمالة جيسة أيوة خلاص تيجي خير أخذها نقلت أنا تنسير كندو إني تيتنيا أنا ما دوسة أنا ما جيس ما أنا ما دوسة في فنجر أكل بالطو فدنياسي Akala alam kana jirtu na kun balbala alam kana irti nama jeesi maal inni si jeesa tana. Nurratti dhiisi baltoo fadhu niyaasi. Eesaa kan anis amana kamtu seera deeman. Hay anta dhuftee si himteemi mana kee hunda barbaade. Us maal irraa qaban maal irraa qaban eenyu irraa qaban. Shaarukhaan seeta yaadu ishiin jaate yaadatti jaalatti. Yaadda Shaarukhaan haa magaalaan guutuun jaalattan faraddu hunda waan isin laa bultuma tana facaasu yaatan malee waan isin jaallatani namni kuma keetiitiin teessaati. Nadhiisin jee barka nadhiisin jeemu isin jeesati mana kana gabbee isin mana hakimaa san geessachi kaayee yaatoo jeerufa. La Hakima deemnee na lakkisi isin jaati jirtu jirti jaa jirtu ba mee lakkisi lakkisi miati. Si gadi lakkisu niyaasi hakima baltoo fadhu niyaasi. Wajjin haa jirtu isin naga lakkisiin jee bar. Dhagahi saadaa teenya waan isin jee baltoo fadhu niyaasi. Ammaan hakima si geesseeti hakima irraa fidattee dhufte jaarsa keeti. Tan ajjeesee biyya namaatti hidhaa seenta niyaasi. Isii mana hakimaa san geesseetiin ichi haa jirtu sireen narri ciisan ree haa tuuf jennu. Naga lakkisi Asuma hidhaa dhiisee. Asuma hidhaa dhiisadhu niyaasi. Kootu tanaan laalaa walii simee. Isi asuma dhiisu nurraa hidhee. Isii kamitti mana kana keessatti dhiisa garaan na dhiisan deemu. Hidhaa asitti hidhaa asitti. Isii ulee quuftee mana hakimaa san siree san irra si ibsee yaadoo lakkisi nagaa lakkisi haa maal barbaadan. Hay uffadhu niyaasi. Hin barbaadu. Walumaa galatti isii haala mana hakimaa jirtu mana dhiisi mieti. Lakki niyaasi. Nagaa lakkisi. Yaaboo ilmaan ajjeestee booda ilmaan kee bira mana hidhaan seenin niyaasi. Ilmaan barabbaan bira hidhamee jira. Isiinis haa agartu mana hakimaa san torbaan mata qaciistee haa agartu na dhiisi. Lakki lakki niyaasi. Yoo an shurtaa ishiin na tume jedhee si na quba. Akka shayxaanaa si Afaan yeroo jiru amma deeman Harka duuti niyaasi. Niyaasi si harka duuti baaltoo uffadhu saada torbaan tokko nyaatatti hin kennin. Huccuu tanaa ofirraa akka jijjiirtu hin godhin haa ajootu. Sagaraa ittiin dhiisin halee Isumaa manaa ishiitti xukuma. Fattaala ajaa'ibu maati. Ati mee usiyaatti jaarsa namaa hattu. Maaltu ati itti deemutti hin jirtu ammaa. Lakki anti deemutti hin jiru an abbaa ilmaaniitti khayriin godhu dhufe. Akkuma keetiitii namoonni dhufee Amma yaaddoo sakkaan akka gartee jirtaani? Agartee jirtaani yaaddoo amma galata kan asittis bee jiraani? Akkana eeggatti kan nuti baasan. Hin baasu. Kan nuti baasan kan eeggatti. Nanna akkuma ati barbaaddetti ishumaan si haa baastu yoo barbaadde. Amma kaata hin deemtu? Hin deemu. Aan akkata hafuurra kan baasuu hin dandeenyetti afaan kanattis waasita kashee si dhiyaasis jeesus biraa deemaa kan lafa. Eessa deemte na ajjeeste? Akkuma kan baasan kan baasettu. Amma kaata hin deemtu? Hin deemu. Yaahi yoo deeme an shurxaatti si qabsiisa. Afaan kamii afaan si dhiyeessu jeesaa barri yoo baase. Haay. Sirraa afaan kamii na qabsiisa. Kaayyin siin jeesu jiraa barri. Waan na hiite na geessita. Ee afaan hidheessu geessu. Hin dandeettu yaa kee Akkamiin na hiitu? anaa lattoo asii. Haa nama deessitee ijoolleetti geessa gaa. Qaamni kiyya madaana qaba. Akka itti na tumtu. Ani akkuma ati afaan biraa dubbatu san biraan dubbadhu. Akkamitti? Hayaan afaan asitti baradhee asitti doktora tahe. Maal si godhare? Si daraniin barattuudha. Aniin osaa gizee hoggaa ati isii hiitu. Maal si godhare? Ati Aniin osaa sila ati gizee ati isii qofa hiitu. Arabii beekaa. Aywa. Ee ana beeka. Namni kun warri beeku nu jira. Kasirra beeku. يعني انت بس اللي تعرفي لغة عربية، كلنا نعرف لغة عربية. علميني. بنعلمك لا تخافي. Amma maal narraa feetan? لما تنحبسي اسبوع، لما تنحبسي اسبوع بتتعلمي، مش ذا الحين. Warra guddatte akkam? Hay si argee akkam? Si argee? Warra muciyyoo achitti affaadaa si jijjiirsisan. Bara ee doktora ta'e ka jettu faraashaa kan dandeenye. Wayyaa. أم برديتي بر برنوتا خياني ناس دفه وين برنوتي بلاتي أفادا دفه جديدة. بين الديرة هاتي يا دي يا تجار سنة ما هت أم دكتورة بر دكتور تتي نانجاني. Narsingiidha. دكتور سابرينا نانجاني ولا التلي. Narsingii doktora assistant taabis. Amma ati affaadaa ka jijjiirtu si argee bar dullacha tokkorraa achitti. دبوسن برنوتا خياني دقي برنوتا خياني دقي بر برنوتا خياني دقي. Waan feete yoo ta'e dalagaadha bar dalagaan qaanii hin qabdu. Amma maal irraa feeta? Jaarsa keetii argattee miti kee deemi. Deemni nuti bidiree kana Hin deemu ani. As keessatti tuu barbaada. Karaa si sharreessinee anas gad darbinee si biraa egaa taaskii namaa keessa si darbinee sitti taaskii caccabdoo lafa haala Akkasiinu maallaqa walirratti maallaqa haakima isiirra wali qabamee jira bar. Tilifaan hunda keessa irra dalagaa. Maallaqa kennuu ka diddee miti. Maalaqa jira maal barbaadati? Yaa akhi jaarsuma keetii fi wayaanaa fi. Mataan Augusta ila galgala kanaas maal ila guyyaa kanaas maal lallabu jirti. Qalaa sabriin miila qabe harka qabneeti mana san dukkana keessatti isii akkanumatti ol darbine adurree sitti ol qajeelchine yaani akkan hararrabsi godhaa bultu dukkanatti. Saada kittaa egaa waan kana maatan qabu. Wala adurreedha wala balaan bal'oo hunda bikka ishee jirtu guuree fidan sitti ol naqa sii akkasii sodaattu. Wasii akkasii balbala sodaattu hin beekame ichitti sitti ol naqe haasiyala yaatees keessa seentee qixqix qixqix as godhu hayla lafarraa qabi miilasii. Tolaan deem jennaan jettee. Dandeettanii si lamaanuu. Sin dandeenye. Ayii si jira qabi. Maati egaa qabi miilasiidha. Deemuu diddeemi akkasi godhu naaf eeti. Ammaati yoo akka jirtu nageenya. Qabi ofiisiidha qabi. Yaa ammaati yoo akka jirtu nageenya. Qayii lafa qabi qabi qabi. Deemtee tolaan qola dhaggaddabeemi. Balaan bal'oo fi adurree sitti ol guura kalaasi. Ni deemta moo neera deemtu? Neera deemtu moo deemtu? Neera deemtu moo deemtu? Ijjisiisu waan takka si godhan. Ne jala deemta moo hin deemtu? Tolaan ni deemta? Nati sabriin birata. Anumaaf jecha darbamtee dhuftee qabi miila siitis qabi. Qabi dhiigichisiisa sodaatan maati godha dhiigichisiiti qabi qabi. Qabi waan takka nu gootu qabi. Abbaas. Wallahi.